السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota jaallatamtoota obbolaawwan koo akkam jirtu akkam naawaltan baga rabbii onaan siin ga'e akkam jirtan nagaaf rahmanni rabbii si waliin haa jiraatu jirtu jabaattu wal mammaal fakkaataa alhamdulillah nagaa waa hunda caalaa alhamdulillah laafiyaa rabbii afiyaa nuu kennee yoonaan nu ga'e alhamdulillah nu laatee nu baasee yoonaan nu ga'e alhamdulillah summa alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sumatunu kenne dimbarida kana. Alhamdulillah. Wallahi Rabbanu kenne Rabbanu badase. Caaltu ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama sunnah Rasulullah hordofe. Burulle wallah saanii ta'u Rabbiin waa godhu. Rabbiin inshallah addunyaa kanarratti arguu fi haala nuyi jaannee akaraatti immoo warra wal argu Rabbiin waa godhu. Nama sunnaa isaanii takkattalee akiraatti jannata keessatti wal argu Rabbiin waa godhu. Hundi keenya inshallah akkasii jirtu isin jabaattu afiyaan keessa maali fakkaata? Hojiin akkamii? Wallahi alhamdulillah nuti nagaa jirra. Jiruu famaatiin tuffatanuu jette Oromoon alhamdulillah. La shartoni yazidukum bi rabbin kafartoni azabukum shadid. Yoona alhamdulillah itti nagaa nagalfatta isinii fandabala. Yoo monatti kafartani azabni ko jajjabaa cimaa ya rabbi azama nun guutini. Hunda keenya warra jannata galu rabbi nu haa godhu. Dilii keenya xiqqaa guddaa rabbi ranu fataru. Nu ilma namaatii dogongorraan balleessinaa rabbi malee qulqulluun hin jiru subhaana. Rabbiin hunda keenya kaatimaa nu haa tolchuu. Kan hojjenne keessa rabbi barakaa nu haa kaa'u. Waan qabanne keessa barakaa rabbi nu haa kaa'u. Tokkummaa rabbi nuuf haa kennu. Warra waliif galu warra waliif dhaga'u rabbi nu haa godhu. Warra rabbicha wal jaalatu rabbi nu haa godhu. Jecha keenya gocha keenya kulli keessatti nama rabbi sodaatu rabbi nu haa godhu. Rabbi kilaasa nu haa kennu. Shirkii xiqqaa guddaa rabbi najaa nu haa baasu. Kilaasa rabbi nu haa kennu. Soodi irratti rabbi nu haa cimsu. Gala keenya kaatimaa keenya rabbi nu haa tolchu. Ilmoo keenya zurriyaa khairii zurriyaa barakaa qabdu rabbi nuuf haa godhu. Warra ilmoo hin qabne immoo rabbi isinii haa kennu. Warra bultiin godhanne mana hin godhanne wallaahi amri si jajjabaate rabbiin amri kulli isinii haa laaffisu. Rabbiin danda'a wallaahi. Wanti rabbi laaffise kulli laafadha. Rabbi isin haa waffaqu. Rabbi isin haa milkeessu. Aboo bismillah kan qabattan keessa rabbi barakaa isin haa kaa'u. Aboo waan sodaattan kulli immoo rabbi najaa isin haa baasu. Ka du'e kulli rabbi jannataa waffaqu. Ka jiru bira immoo rabbi nuuf haa dhaabatu. Nu immoo umrii keenya rabbi nu haa dheeressu. Rastii keenya rabbi nu haa bal'isu. Waan sodaanne kulli rabbi najaa nu haa baasu. Waan immoo yaanne itti ga'uu dadhabne rabbi walitti nuuf haa qabu inshallah. Wallah. Kanaafuu inshallah. Toobarra zikrii irraa duubatti hin jennu amma rabbi nu laaffisee rabbii keenya haa yaadannu. Wallahi namni rabbi qabate rabbi nu laa khairii kulli banaafi. Rabbiin hamtuurraa hundi keenya nu haa qabu. Hamtuurraa nu haa eegu. Bitaa keenya marka keenya rabbiin nuuf haa dhaabatu. Maleekan rahmataa nuuf haa wakkalamu. Kanaaf amma dandeenyu immoo hundi keenya dilii irraa haa fagaannu. Diliin a'uudhu billaahi dukkana. Zulmiin dukkana. Waliin zulmina waliin jibbina. Amma dandeessan bakkum jirtanutti keerii waliif yaada. Rabbumaaf jecha. Wallaahi. Walitti naarina dallansuu yeroo hartan deebii namaan laatina yeroo hartan callisaa. Wallaahi zimmitaa warqinaa hojjetta maarri. Kanaaf inshallah yeroo dallana waan dubbatan hin beekanu nama jechuun nama dallansuu saalee qimsee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkuma sahaabaan tokko Rasuulatti Rabbitti dhufe sallallahu alaihi wasallam yaa Rasuulallah maal la gorsitu jennaan inaariin indalani jedhaniin. Ammas lammaffaa inaariin indalani jedhaniin. Ammas sadaffaa inaariin indalani jedhaniin subhaanallah.
dhuguma nama kanatu yeroo haaru waan dubbatu waan jedhu hin beeku. Kanaaf yeroo haartani waan argitan dubbisinaa callisaa simmi jedha. Namni yeroo haare wayi cabsaa wayi balleessaa jechan taa'ee darrabarraabaa uleen fayyuu jette Oromoo ilaa waan jette makmaasa takka maashaallah Oromoon kun akka kitaabatti haasofti. Uleen fayyuu jecha gadheen fayyanuu jette dhugaadha. Jechi gadheen akka qoree nama waraana. Yoo nama uleen nama rukutee godaanis yoo jiraatan hin fayyuu. Kanaafuu arraba keenya nama waraanuu nama basaasuu a'uuzu billahi minash shayxaanir rajiim. Mu'minni namni rabbitti amane kana qulqulluudha kana kullirra. Kanaaf inshaallah rabbiin warra khayritti wal waamamtuudha walla rabbiin haa godhu. Warra dallansu saaliqimsu rabbiin haa godhu. Warra irra walii taruu jiraata rabbiin. Warra irra waliif taruu warra wal mararsiifatu dunyaa karaatti mulqa rabbiin hundi keenya nu haa godhu. Rabbiin inshaallah hundi keenya yaada qabna hajaa hedduu qabna muraada keenya kulli rabbiin nuuf haa godhu. Du'aa godhaa zikrii godhaa salaata keessa waqtiin sagadaa salaata keessa hin harkisina inshaallah guyyaa qiyaamaa hunda dura salaata irraa yoo gaafatamna salaanni yoo tole hunduun tolaa dura wal sheekaa itti beekuu qabnu tawhiida rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam waggaa 13 guutuu mata qurashii tawhiidatti waamaa turaniyyuu subhaanallah tawhiida dhuguma nama waa beekuu akkaataa ibaadaa akkaataa salaatallee beekaa. Kanaaf inshaallah tawhiida keenya haa barannu salaata keenyatti haa cimnu khayrii waliif haa yaannu hamtuurraa fagaannu amma dandeenyaan walaa gorfannu isiniin jedha bulaawwan koo hunda keessa rabbi keessa jaaladhaa siin kabaja rabbiin koo sinaatis koolu fijila sinaa keewwatu. Kanaaf inshaallah jajjabaadhaa kulliin keessanuu cimaa hojjedhaa. Jajjabaadhaa biyya keenyatti rabbi nagaa walitti nu haa qabu biyya keenya biyya barakaa. Ardii barakaa rabbi nuuf haa godhu. Ardii akka duraan ardul abashaa jettee saaban biyya alaa kanaa achitti baqatte sana Allahu akbar. Sahabaa rasuulli rabbii faarsanii jeseen aallee jechaalee barreeffamee jiru sana Allahu akbar. Biyya san rabbi nu jalaan balleessin ammasii rabbi tokkummaa nu haa kennu. Beera sabee achi jiru kulli walaammatee akkuma duraatti nama nagaan jiraatu rabbi nu haa godhu. Biyya keenya biyya nagaa. Biyya gammachuu biyya tokkummaa biyya dunyaa diini saboo bismillaatti milkoofnu rabbiin haa godhu wallaahi rabbachumatti rizqii khayrii ulaa khayrii nutti haa banu biyyi namaa kam namaati wallaahi ba'uun nama dhiba ba'uun nama dhibu biyya ba'uun nama dhibu galuun isaa nama rakkisaa namni naa biyya isaatii ba'uutuuf jedheetuun ba'a yeroo nan gala jedhu subhaanallah kan milkaa'ee biyyatti deebi'u xiqqoodhuma. Meeqa du'eera fisaatu la ilaha illallah wallahi obbolaawwan koo la ilaha illallah wallahi meeqa mammaatti reefi kan fireeji jiru meeqa immoo du'ee isaa jiraate achi buuse isaa kan namni tokko hin beekne meeqa manidhaatti immoo rakkachaa jira la ilaha illallah wayii garaa haadha deesse ishiin nagahee silaa dhageesse sargii ishis ta'u walaadha ishis ta'u ishiin nagahin ilmi kun humnaa kala jetti yoo namni iddootti du'e iddoo inni jiraate gisee kan hin beekne kan silkiinuu waliin dhageenye kan silkiinuu waliin quba waliin qabne meeqa jira laa ilaaha illallah laa hawla wa quwwata illaa billahi aliyyil aziim laa ilaaha illallah innaa kunnaa mina zaalimiin laa ilaaha illallah anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Kanaaf obbolaawwan koo rabbiin keenya kaatimaa keenya nu haa tolchuu. Rabbi baasee alatti nuun hambisinii warra dunyaa barbaacha kan bahee dunyaadhaanis hidhiidhaanis harka guutuu ilmiinis harka guutuu galuu rabbiin haa godhu. Rabbiin inshaallah ijaaba keenya irratti kan nu haa tisku. Rabbiin inshaallah nu haa sattaru ijaaba keessaa nutti haa haffisu. Ka gubbaa faayidaa hin qabu rabbiin keessa namaa laala. Wallahi namni kulliin tokkuma jedhan. Namni kun taqwaadhaan malee waan waliin caalu Allahu akbar taqwaa sana immoo rabbiin haa kennu warra waliif mararamu warra wal jaallatu warra keetti wal waamee hamtuurraa wal dhabu rabbiin haa godhu hundi keenya rabbi kiyya jechaan dokisan sin jaalladhaa sin kabajaa kanaafuu inshaallah du'aa godhaa bakkum jirtanutti wal kabajaa wal jaalladhaa sin jennaa rabbi jeesaa keessan jannatal firdaus sin haa deebisuu. Gala keessan kaatimaa keessa rabbi isin haa tolchu
akkasii isiniin jenna bileewwan koo gaggaalii fi gaggaariiwwan inshallah du'aayii godha zikrii godha addun jirtu nutti jecha rabbiin nu waan sattaru hunda keenya wallaahi hundi keenya du'aayii itti ajamna du'aayii keenya immoo rabbi maqbuula nuuf haa godhu du'aayii keenya rabbiin ol nurraa fuudhu salaata keenya rabbi ol nurraa fuudhu zikrii keenya du'aayii keenya rabbi ol nurraa fuudhu rabbi guyyaa qiyaamaa nu kasaarsini Allahu akbar gaarii namaa jira yaani sadaqaa isaa sooma isaa salaata isaa fuudhee namaa kennee ofii qilee jahannama darbatama nama gariin nama laa ilaaha illallah yaa rabbi nu sattarii guyyaa sana yaa Allah guyyaa sana guyyaa cinqii guyyaa aduun tokko kan nutti dhiyaate sana yaa rabbi nu sattarii yaa Allah warra guyyaa sana sadaqaa isaa siif jecha kennatee sadaqaa jala dhaabatu salaata jala dhaabatu yaa rabbi hojii kee hojjetee hojii sana dhaabatu yaa rabbi nu godhi yaa Allah guyyaa hundi keenya qabri keessaa caammaa malee uffata malee yaanu laa ilaaha illallah subhaanal malikul haqq guyyaa hunduu guyyaa maasharaa wal ga'ula laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah subhaanal malikul haqq gaaf sana gaafa qullaa keenya saata rabbi dhaabannu guyyaa rabbiin dillannu guyyaa sana rabbi nu kasaarsin kanaafuu du'aayii godhaa sujuuda keessan keessatti inshallah hundumaafuu ka jiruufis ka du'eefis hundumaa du'aayii godha ka biyyatti galuu barbaade rabbi nagaan biyya keessan sinaa galchu ka fuudha barbaade immoo rabbi sinaa waffaqu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu rabbi jecha siin jaalladhaa siin kabajaa ana caalammoo rabbi sinaa jaallatu inshallah umrii keessa rabbiin haa dheeressu riskii keessan immoo rabbiin haa bal'isu waa yaaddan kulli walgaa waan immoo sodaattan najabaa inshallah rabbi jedhee walitti deebina egaa inshallah masuma nagaana turaa siniin jenna waan jabaate kulli rabbiin haa laaffisu du'aayii godhaa mul'uun keessan zikrii godhaa dhiifama jarris immoo sagalee isaaniitu jira hiwwacu namoonni dubbachuunis namatti hin tolu akkasii inshallah rabbiin aqilee qalbii nu haa kennu hunda keessa rabbii akkasiin jaalladhaa siin kabajaa warri sabiskiraabii naa gootanii galatooma ulfaadhaa umrii keessa rabba dheerasu riskii keessa rabbii na bal'isu warri immoo maatiin taanes maatiin of ta'a chaanii ala murayyaan walaa guddifnu qomoo koo sin malee man qabu sin wal malee man qabnu kanaafuu inshallah hundi keenya rabbi jecha walaa jaallannu walaa jajjabeessinu inshallah akkasii isiniin jaalladhaa isiniin kabajaa ajaalammoo rabbi isin jaallatu hundi keessa sabiskiraabii naa godhaa laayikii sheerii godhaa ittiin kaffalamu maal subhaanallah rabbi bakka hin taa'e nun dhaabini du'aa isinii godhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.